nagaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii beetii akkuma isin beektan barnoota teekinooloojii fi akaadaamii irratti kan hojjetudha. Har'aan kana maatisii kutaa 10 yuunit 4 paartii gara dhumaa qabadheen dhiyaadheen jira. Amma xumuraatti na faana bu'aan affeeraa kiyya. Namoonni yuutuub kana haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan miseensa keenya ta'a. Laayik sheer gochuu isin irraanfatina. So daayirektaa eegallu. Exersaayisii kana ni eegalla jechuudha. Find the slope of the angle elevation jedha. Angle elevationii kanaaf slope barbaadna jechuudha. Slope jechuun jalqabuma irratti maal jennaani? Tan theta jennaan. Tan theta is equals to sin over cos. Sin over cos. Fakkeenya isa A kana yoo ka fudhannu taate siniin isa kanaa meeqa? Siniin 30 1 over 2 dha. Cosiin isaa hoo radical 3 over 2 dha jechaadha. So isa kana walii yoo hirru maal ta'a? 2 dhanni baddii maayini 1 over radical 3 dha. Siistama isaanii beektan jedhee yaada. Rationalize gaaf goonu times radical 3 jala irrallee radical 3 dhaan gaaf baay'isnu radical 3 over 3 dhufa jechuudha. Deebiin isaa faayinaaliin isaa sloppiin isaa maal dhufa? Radical 3 over 3 dhufa jechaadha. Kan itti aanu immoo fakkeenyaaf isa kan haa laallu. Isa si yoo olaalla ta'e maal goona? Tan theta jenneeni tan theta 180 minus theta jennaan. Theta nu kenname 180 minus theta nu kenname 180 hir'isuu 150 meeqa? 30 jechaadha. Taanii 30 barbaadna. Taaniin immoo qarxii lammaffaa keessatti maali? Negatiiva waan ta'uuf maal ta'a? Isa kana taaniin 30 amma maal ta'a? Negatiiv jennee ni kenna jechaadha. Negatiiv taaniin 30 akkuma dura asirratti jenne negatiiv 1 over radical 3 dha yookiin immoo 3 radical 3 over 3 negative radical 3 over 3 dha. Negative radical 3 over 3 kan maaliti yoo isiniin jedhe amma deebiin isa B irra jiru maali? Kan taaniin yookiin aangilii maaliti 150 jechaadha. Kan 150 kanaafuu so haala kanaan hubattan jechaadha. Kan 90 illee haaluma san fakkaatuun hojjechuun ni danda'ama jechaadha. Saayiniin 90 meeqa? Saayiniin 90 jechuun amma yuunii sarkiliidhaan laalla jechuudha. Special angle warra jedhaman kana as biratti 90 jechuun as bira kanaafuu waanidha. Gatiin x waanidha. Gatiin y 0 dha. Kanaafuu gatiin x koozii jettee fudhatta. Gatii x yeroo hundaa koozidha. Gatiin saayinii gatiin y immoo saayiniidha. Kanaafuu 0 over 1. Kanaafuu maal ta'a? 0 jechaadha. Taaniin maali? Taaniin 90. Eeshi ka 0 hoo gatiin x as biratti kunoo 0 irratti gatiin x waanidha. Sorry as biratti jechuun kiyya sorry dhiifama. Gatiin x 0 dha. Gatiin y waanidha. Kanaafuu maal ta'a? Undefined ta'a jechaadha. 1 over 0 jechuun taaniin eessarratti? Taaniin 90 irratti undefined ta'a. Sorry gaafii C-dhaaf D-dhaaf isa kana hogguu laalle sin over cosine asitti yuunii sarkilii fayyadamna. Yuunii sarkilii hogguu fayyadamnu as bira gatiin x kenna asirratti waanidha. Gatii y 0 dha. Gatii y waanidha. Kanaafuu sin over cosine waan jennuuf 1 over 0 yoo waan jennu 1 over 0 undefined ta'a jechaadha. Undefined jennaan isa kana. Kanaafuu undefined dha. Dhawannoo hin qabu. Sloppiin hin jiru jechuudha. Maaliif? Sababni isaa horizontal line irra sloppiin hin jiru jechaadha. Amma gaafitti haala kamiin isin gaafachuu danda'an jechuudha. Find the slope of 90 isin jedha. Undefined jettaan vertical line dha jechaadha. Kun vertical line jechaadha. Meeshi asii hoo angle elevationiin isaa 0 erga ta'e 0 irratti immoo gatiin x y dha. Waanidha. Gatii y 0 dha. Kanaafuu 0 over 1 jechuun maali? 0 dha. Kanaafuu sararri kun maali isin jedhee si gaafachuu danda'a jechaadha. Sararri sun maal jettee deebistaa? Sararicha kana maal jettee deebistaa? Horizontal line jettaan. What is this line siin jechuu danda'a. Laayiniin kun maali siin jechuu danda'a. Kanaaf horizontal line jettaan. Horizontal line jettaan. Kanaan immoo vertical line jettaan. Sloppiin isaa undefined jechuu. Sloppiin isaa 0 jechuudha. Horizontal line. Okay, inni kun ifa isinii ta'ee jedheetinii yaada. Kan itti aanu maali? Gaafiin sadaffaan isuma sanii wal qabata. Gaafii kama amma achitti hojjanne asitti zoorsee jechaadha. Fakkeenyaaf inni waluma fakkaatadha jechaadha. So isa kana fakkaata. Kan itti aanu kan biroo kan inni ilaallu
yoo jiraate gaafii isa C irra jiru isa kana jechuudha. Isa kana hogguu laallu maal laallaa? Islooppii A fi B laalla. Islooppiin A fi B 2 minus 0 jennaan x1 fi y1 haala kanaan ni jirti. Eegas 0 minus 2 dha. Kanaafuu maal ta'e? 2 ta'e jechaadha. Akka gubbaa ka jalaallee 2 ta'e jechaadha. 2 over 2 jechuun waanidha. Kanaafuu maaliin kenna tokkoon isaa kenna arganneerra maal? Aangilii tokko arganneerra. Aangilii tokko erga arganne aangiliin sun islooppiin isaa waanii jechuun aangiliin kenna 45 jechuun ni beektu. Kana islooppii 45 irratti aangiliin kenna islooppii waanii irratti aangiliin kenna maali? 45 dha. Tokko arganneerra B fi C laallanna amma kanaa fi kana laalla. Kanaa fi kana hogguu laallu akkamitti argachuu dandeenya? Kanallee akkuma saniin 0 minus 2 jennaan. Haaluma sanii 0 minus 2 isa kanaa fi isa kana barbaadaa jira. 0 minus 2 over jennaan. 0 dha gatiin y2 y1 immoo 2 dha. 2 0 minus 2 jenneerra over jenneerra 2 minus 0 jennaan. Isa kana jechuun minus 2 over 2 dha. Minus 2 over 2 jechuun minus 1 dha. Minus 1 jechuun islooppiin kenna waan negatiiva eessatti ta'a? Negatiiva iddoon itti ta'u inni eessa biratti? As biraa fi as biratti ta'uu danda'a jechaadha. As biratti ta'uu danda'a jechaadha. Kanaafuu maal goona? 45 irratti edaana. Maal irratti? 90 irratti 90 eda'u 45 meeqa? Sababni isaa maali? Paartii kana keessa ka jiru argatuudhaaf 90 eda'u 45 5 isa kan 9 irratti isa kan 135 jechaadha. 135. Kanaafuu 135 inni kamii? Inni biroo. Inni aangiliin inni biraa 135 negatiiv waanii dhufa jechaadha. Kanaafuu riiferansi aangilii waan barbaannuuf riiferansi aangilii jechuun aangilii inni poointii yoo akkatti kenne fakkeenyaaf as bira minus 2 ta'uu danda'a. As bira 2 dha. As bira 2 dha. Iddoo kanarra riiferansi aangilii jechuun aangil eleveeshiniidhaan gara maaliititti? Gara x-titti ka dhufu jechuudha. Isa kana waan ta'eef pozitiivumaan kenna jechuudha. 45 asitti illee arganneerra. Kanaan BC osoo jenneen AB yoo jenneen jechaadha. Asitti illee 45 iddoo kanatti illee argannee jirra jechaadha. Iddoo kanatti 45 erga arganne as biratti hoo meeqa ta'aa ka jennu maal goona? 45 lama arganne jechaadha. So amma walitti edaana jechuudha. Eda'amni aangiloota tiraangilii tokko maal jenneen? 180. 45 eda'u B eda'u 45 yoo jennu eezukaalessuu 180. 45 eda'u 45 meeqa? Sorry. 45 eda'u 45 eda'u B eezukaalessuu 180 yoo jenneen 45 eda'u 45 90 jechuudha. Eda'u B eezukaalessuu 180 hir'isuu 90 yoo jenneen maaltu arganneerra? B kenna 90 arganneerra jechaadha. Kanaafuu maal jennaan? Tiraangilii kenna erga 90 arganne tiraangiliin kenna tokko 90 lama immoo 45 jechaadha. Aangilii 45 90. Kanaafuu tokko of 90 eega arganne what type of triangle ka jedhu right angle triangle jennaan. Right angle triangle jennaan jechaadha. Right angleedha. Right angleedha. Trianglein kenna kun right angle jennee deebisna jechaadha. So yeroo baay'ee irratti guunee haa ta'uti isa kana fakkaata jechaadha. Haalli ittiin hojjetamu isa kana. Different form of equation. Equation irratti different form of equation. Equation garagaraatu jira jechuudha. Equation of line garagaraatu jira. Jalqaba irratti point slope form of equation. Point slope jechuun pointiin as ni jira, slope as ni jira. Kanaafuu akkamitti hojjetama inni haalli inni itti hojjetamu y minus y naught jedhaan masaafa tokko irratti m x minus x naught jennaan. Kanaafuu m kenna slope dha, y1 kenna y naught kenna x naught kenna kana y naught kenna kana waan ta'aniif x naught fi y naught x naught y naught dha. Kanaafuu yoo itti galchinu equation kana argachuudhaaf y minus 3 is equals to jenna. Y minus 3 is equals to slope kenna meeqa? 3 jenneen into x minus x naught. X minus x naught kenna 2 dha jechaadha. Kanaafuu isa kana waliin baay'isuu duwwan nurraa eegama jechaadha. Isa kana yoo waliin baay'isne y minus y tana gamana dabarsina jechuudha. 3 jennaan ta gamana jirtu y is equals to maal jennan 3x minus 6. 3x minus 6 plus minus 6 plus 3 dha.
Kanaafuu maal ta'a? Tana walii eda'uu qofa jechaadha. Wanti nurraa eegamu 3x minus 3dha jechaadha. Tana asirra yoo balleessine 3x minus 3 jenneetiin lafa kenna jechaadha. 3x minus 3dha kunoo equationii keenya haala kanaan arganneerra. Kuni maal jedhama? Point slope equationii jennaan jechaadha. Kunoo as bira ilaaluu dandeenya jechuudha. Kunoo haala kanaan as biratti nu kaa'eera. Isa kana fakkaataa inni biraa hoo maalii kan jedhu? Inni biraa point slopeedha. Point slope jechuun slope pointii qofarraa ijaarame jechaadha. Point slope haala kamiin argannaa kan jedhu isuma amma kalaalle kana slope intercept form jedhama. Slope intercept form jechuun kan bifa kamiin kaayame y is equals to mx plus b. B jechuun y interceptidha. M jechuun slopeedha. Kanaafuu kunoo foormii kana jechaadha. Isa kana akkamitti arganna? Kunoo as bira haala kanaan nu kaa'eera. Innis baay'ee salphaadha. Kanaaf jenneetiin yeroo kennan gubnu jechaadha. So slope interceptiin isa kana fakkaata jechaadha. Inni biraa inni itti aanu fakkeenyaaf asumarra gaafii kana yoo ka hojjennu ta'e asii slope nu kenneera, waa interceptii nu kenneera. Maaltu jira ree? Waa equals slope kenna minus 2 over 3 x plus 3 dha bakka dhumateera jechaadha. Kunoo equationii kenna kireet gooneerra kunoo isa kana jechaadha. Kana fakkaataa wanti nama rakkisoomaan jiru jechaadha. 2 point slope jechuun slope yeroo hedduu laalaa turre keessaa isa tokko 2 point slope pointii lama yoo nu kennan pointii slope jechuun m is equals to maal jenneen y2 minus y1 over x2 minus x1 jenneerra. Kanaafuu isuma kana kunoo isa kana hojjanneetiin hin kaa'udha. Homaa wanti addaa tokko hin jiru jechaadha. Kana fakkaataa haala kanaan yoo nu kenname 2 point form slope jechuu ni dandeenya jechaadha. Kanas slope lama ijaaruus ni danda'ama jechaadha. Kunoo gaafii kana ogguu laalle gaafii asirra jiru kana isa kana laaluu dandeenya jechuudha. Y2 kenna 13 hir'isuu y1 kenna meeqa 5 over jennaan. x2 kenna 3dha. x1 kenna minus 1dha. Minus 1dha. Kanaafuu 13 hir'isuu isa kana jechuun 8 jechaadha. 8 irra meeqati? 4 jechaadha. Kanaafuu 2 sloping kenna 2 ta'a jechaadha. 2 nu dhufee jira. Slope kenna 2 erga arganne maal hojjannaa kan jedhudha. Slope kenna 2 arganne mi'eetu arganneerra xumurreerra. Kanaafuu as keessaa pointii barbaanne ni fudhanna. Pointii barbaanne fakkeenya pointii kana fudhanne ka pointiitiin hojjanna jechaadha. Pointicha erga fudhanne amma akka goona y minus y not jechuun x not y not jennaan pointii kana lamaaniin jechaadha. Minus y not 5dha is equals to jennaan slope kenna 2 arganneerra jechuudha. 2 into x minus x not jechuun minus jenneen minus 1dha plus taati plus 1dha jechaadha. Kanaafuu maal ta'e y is equals to as bira 5 jira jechaadha. Sorry y sirriidha naan barroofne. Y is equals to as bira 5 jira 5 gamatti add goona jechaadha. Kanaafuu 2x yoo irra raabsinu plus 2 plus 5 jennaan. Kuni maal nu dhufe 2x plus 7 nu dhufe jechaadha. Y maali? Y minus turte gama yoo tartu maal taati? Plus taati jechaadha. Kanaafuu haala kanaan nu dhufe jechuudha. Plus kana lama yoo wal edaanu 2x plus 7 nu dhufe jechaadha. Kunoo akkuma asirraa argitan 2x plus 7 as bira ni jirti jechaadha. So isa kana general equation of the line dha kan ilaallu kan hin bira kunoo general equation of the line isa kana jechaadha. Isa kana ogguu laallu haala kamiin laallaa equationii yeroo kennu bifa kanaan kenna bifa y over isa kanaan kenna. Kanaafuu ka eegama dabarsina jechuudha. Directionii kanarraa kaasnee eegama dabarsina. Eegama yoo dabarsinu fakkeenya by is equals to minus ax minus c dha jechaadha. Kan yoo gamana taru minus c dha. Amma kanaafuu y addatti hambifatu over b jennaani gamalachuu over b jennaan asillee over b jennaan. So maal nu dhufeera y is equals to minus a over b x minus c over b dha jechaadha. So isa kana jechuun amma asirraa inni kuni minus a over b jechuun maal ta'e slope jecha m kenna wal qixa jechuudha. Minus a over b c jechuun immoo kana jechuun immoo
maali bidha. Biin keenya jechuun waa interceptii jechaadha. Waa interceptii jennee haala kanaan jecha kan inni kaa'eetiin hin jiru kunoo kana fakkaata. Amma booda equationidha yoo isinii zabarraqee wal keessa dhahee isinii kenne A over B. A jechuun gatii X bira jirtu jechuudha. Coefficient X bira jirtu B jechuudha. Maayinasii bira keettanii akkuma jiruun gatii fudhattanii hojjettan jechuudha. Baay'ee isin fayyada formulaan kun. B jechuun waa interceptii kun waa interceptii isa kanaan waa interceptii barbaadisiin jechuu danda'a jechaadha. Amma fakkeenya kana osoo ilaalle baay'ee haaluma salphaadhaan fakkeenya kana yoo ilaalle haaluma salphaadhaan argatta. Een keenya meeqa maayinasii dura keetta. Een keenya siriidha. Biin keenya hoo maayinas 6dha. Maayinas over maayinas 6dha. Kanaafuu kana kanaan ni balleessita. Isloopiin keenya maal ta'e 1 over 2 ta'ee jira jechaadha. Salphumatti. Waa interceptiin keenya hoo maal ta'a yoo isin hin jedhan waa interceptiin maayinas jettaan. Siin keenya maali 4dha. Maayinasiin hin jirti hin ta'u maayinasiin pilaas orgooti over biin keenya maayinas waat maayinas 6dha. Kanaafuu maayinas 2 over 3dha jechaadha waa interceptiin keenya. Kunoo asumarraa akkuma argaa jirtan jechaadha. Kana fakkaata kunoo haalli salphaadha. Wanti nama rakkisu hin jiru baay'ee salphaadha. Sirriitti hojjettu jechaadha. Shiika itti aanu wanti haaromni homa tokko hin jiru. Shiika itti aanu maal hojjenna isa kana ilaallu. Fakkeenya isa kana yoo ilaalle jalqaba islooppii barbaanna jechuudha. Jalqaba isaa islooppii barbaanne san booddee pooyintii tokko pooyintii jalqaba x nootti y nootti jettee fudhachuu dandeessa jechaadha. Islooppii isaa yoo barbaannu 5 minus 0 5dha. 0 minus 2 immoo minus 0 minus 2 jechuun maali 2dha jechuudha. 5 over 2dha isloopiin keenya. Islooppii arganne pooyintii kana wajjin fayyadamneetiin hojjenna jechaadha. Salphaadha homa tokko nama rakkisu equationin bifa kanaan argachuu dandeenya. Bifa kanatti jijjiirachuu dandeenya. Exercise illee hedduun isaa isuma kana fakkaata. Fakkeenyaaf isa kana yoo ka ilaallu ta'e isaasii kana kan ilaallu yoo ta'e maal irraa ka'e jedha origin irraa ka'e jedha. Origin irraa ka'e islooppii barbaade jedhee fudhadheera haa ilaallu yoo ilaalle pooyintii maayinas 1 fi 0 nu kenneera inda origin nuun jedhe originiidha tokko immoo originii jechuun 0 kanaafuu akkamitti barbaanna maal goona y2 minus y1 over x2 minus x1 jennaan x1 fi x2 kunooti y1 fi y2 0 minus y2 y1 jechuun 0dha over x2 jechuun asitti 0dha 0 minus x1 jechuun minus 1dha jechaadha minus 1 kanaafuu 0 over what 1 jechaadha. Kana jechuun 0 over 1 jechuun 0dha jechaadha. Kanaafuu islooppii maal arganne 0 argannee jirra jechuudha. Yommuu kenna 0 argannee jirra. Kanaafuu maal barbaanna y minus y nootti yookiin immoo y minus y nootti m x minus x nootti kan jedhu barbaanna jechuudha. Y nootti x nootti fi y nootti ni qabna jechaadha. Y nootti fi x nootti ni qabna kan jalqabaa jechuudha. Y minus 0dha jechuudha. Y noottiin keenya akkuma asirraa argaa jirtan zukaalistuu M'n keenya 0dha. Islooppii asii argannee jirra jecha kun M'n keenya akkuma dura arganne 0 into jennaan x minus x noottiin keenya maali minus 1dha. Minus 1 so isa kana hojjanna jechuudha. Y minus 0 jechuun y ma kana jechuun kana minusii fi minusiin plus ol goote asitti tuni minusii iddoo tana 0 into x plus 1dha jechaadha. So y is equal to what? Kana yoo rarraabsinu 0 jechaadha. Y is equal to 0 jechuu kana jechuun wanni laayiniin keenya maali akka iddoo originii irra jira jechaadha. Kanaafuu sararri keenya originii irra jira iddoo tokko hin deemu jechaadha. Kana fakkaata. Inni itti aanu inni biroo maal jedha? Gaafii G'ti. Gaafiin G maal jetti? Pi, pi inda N'n M'n 5, pi M'n immoo akka x2 fi y2tti kan jiru jechuudha. Minus 5 pi 3 inda minus 5 pi dha jechaadha. Kuni 5dha. Minus 5 pi jechaadha. So isa kana hojjechuudhaaf xy fi x1 ni qabna y1 ni qabna jechuudha. x2 ni qabna y2 ni qabna jechuudha. y2 keenya minus 5 pi minus y1 keenya piidha over jennaan m barbaadaa jirra jechuudha. Islooppii x2 keenya maali 3 piidha. x1 keenya minus piidha jechaadha. Kanaafuu kana yoo walirraa hir'isnu minus 6 pi over what 2 pi jennaan. Kana jechuun minus tuni kanaafuu tuni maal taati 3
pi taati jechaadha. Minus 3 pi taati. Kanaafuu sloppiin keenya maali? M'n keenya 3 pi nu dhufe jechaadha. Minus 3 pi nu dhufe. Kanaafuu isuma kana akka x nootti fi y nootitti keessaan inni yoo fudhanne x nootti fi y nootitti gaafa fudhanne y minus y nootti jechuun pi dha jechaadha. Y minus pi is equals to m ni qabna. M keenya minus 3 pi into x minus x nootiin keenya illee asii pi ma fudhanna jechaadha. Pi fudhannee jirra. Kanaafuu y minus jenneen irra isa kana gama dabarsina jechaadha. Minus 3 pi x jennaan irra yoo raabsinu minus in plus wal gooti plus jennaan kana wajjin yoo baay'isnu 3 pi square ta'a jechaadha. Inni kun pi fi pi square gaafa wal gootu plus minus ita jirtu pi turte tun gamana tarti jechaadha. Plus jenneeni plus pi taati jechaadha. Kanaafuu walii eda'uu qofa jechaadha. Isa jiru walii edaanii kaa'uudha. Waa'ee lakkoofsa jechuudha bidha jechuudha. Inni kun immoo mx jechaadha. Mx jechuun slope times isa kanaati jechaadha. Kana jechuun bidha, kana jechuun slope fi x dha jechaadha. Tun slope jechaadha. Inni tun slope as biratti arganne tana jechaadha. Okay, isa kana fakkaatti gaafin tuni. Itti aanu gaafii lammaffaa keessa maal nu kenne slope nu kenneera, point nu kenneera, gaafii d dha jechuudha. Isa kana oggoo hojjennu slope ni qabna jechaadha, point ni qabna. Y minus y nootiin kenna point qabnu kana jechaadha. Point qabnu tuni 0 dha asitti ka y fi ka x illee 0 waan ta'eef slope kenna m kenna maali? Akkuma y minus y noot is equals to m x minus x nootti jenneetiin kalaallu kanaan deemna jechaadha. Y minus y nootti kennine jirra. M kenna slope kenna minus 3 dha sitti nu kennamee jira. Minus pi dha. Minus pi jennaani into x jennaani x nootti kenna 0 dha. Minus 0 jennaan. Okay, isa kana fakkaata jechuudha. Gaaf kana y is equals to kana jechuun y is equals to what? Minus pi into kana jechuun yoo x irraa hir'isne minus pi x dha jechaadha. Kana jechaadha. Kunoo equationiin keenya barbaanne irraa final answeriin keenya kana ka itti aanu gaafii f maal jetti? M nu kenniteerti, p nu kenniteerti. M keenya y minus y nootiin keenya maal asitti 3/2 dha jechaadha. Is equals to m keenya minus 1 dha. X keenya maali? X minus x nootiin keenya akkuma beeknu as bira isa kana jechuudha. Kun y nootti kun x nootti waan ta'eef x nootiin keenya 1/3 dha. Direct kan irra baay'isuudha jechaadha. Kana yoo baay'isnu minus x jennaan minus in plus wal gooti plus 1/3 dha. As bira kanallee gama dabarsina jechuudha. Ogguutan amma y minus y nootti jira, y minus 3/2 tu jira miree as biratti. So amma tana gama dabarsina jechaadha. Y is equals to minus x plus 1/3 plus 3/2 dha jechaadha. Kana walii eda'uu qofa jechaadha. Koomanii keenya 6 fudhanna jechaadha. LCM 6 kana yoo hirru maal ta'e 2 ta'a. 2 plus what? Plus 3 dha. Kana yoo hirru jechuudha. Kana isa kana yoo hirru 2 dha ifama. Kana yoo hirru jaamoo 3 dha jechaadha. 3 times 3 9 dha. Okay, akkasuma mire waa dogongore isa hirii fi jaayoo sana yeroo lama baay'isuu isa kana 2 ta'ee shi kana 3 9 jecha waan dogongorre. Kanaafuu 11 irra 6 jechaadha. 11 irra 6 waa is equals to maal jenneen irra jechaadha minus x plus 11/6 dha jechaadha. Equationii keenya final equationii keenya isa kana nu ta'ee jennaan kunooti. Okay, ka itti exercise makana keessa gaafii sadaffaa keenya m nu kenneera. M fi waa intercept nu kenne jechaadha. M keenya maal nu kenne? Pi nu kenne. M keenya slope nu kenne. Waa intercept keenya b immoo meeqa nu kenneera? 2 nu kenneera. Maarree kan akkamitti barbaanna ka jedhuuf y is equals to mx plus b ka jennu saniin barbaanna. M nu kenne, b nu kenne, direct itti galchuu duwwannu. Y is equals to m keenya meeqa? Pi dha, pi x dha, b keenya 2 dha plus 2 xumurreerra jechaadha. Equationii gaafii kamiif? Gaafii c-tiif jechaadha. Kan itti aanu immoo e dha. E maal jedha? M keenya nu kenneera akkuma san y is equals to m keenya minus 1/4 x jennaani. B keenya 5 dha. 5 jechaadha. B keenya
xumurreerra jecha equationii kanallee kan illee isa kana ta'a jechaadha. Kan illee isa kana fakkaata. Okay, exercise baay'ee namatti tola. Torbaffaa gaafiin torbaffaa maal jetti? Find the slope in the y-intercept jetti. Slope fi y-intercept barbaadi jetti. B haala hallumee gaafii torbaffaa keessaa B'n foormiin isaa kana fakkaata jechuudha. Foormii kana jalqaba maal goona irra raabsina jechuudha. 3y minus 6x jennaan is equals to y as bira jirtu kana y plus 1 over 2 kana immoo irra raabsina jechuudha. 1 over 2 minus 1 over 2 2x over 1 over 2 jechuun 2dha. 2 ni baddii maal ta'eera? Minus x ta'eera. Minus 3x sorry 3x minus 3y minus 6x is equals to y plus 1 over 2 minus 2dhaan baddeerti minus x. Kanaafuu gara tokkotti sabsabbi goona jechuudha. Gara tokkotti funaanna jechaadha. 3y minus y minus 6x plus kana minus waan taateef gaman irra gaman plus x minus 1 over 2 jennaan. 1 over 2 kun plus is equals to 0. Okay, kana jechuun maali amma 2y minus 5x kun yoo walirraa hir'atu minus 1 over 2 minus 1 over 2 is equals to 0. So isa kana amma maal goona slope barbaada. Slope karaa hedduun barbaaduu dandeenya. Minus b over minus a over b dha. Gara slope m ka ittiin barbaadnu tokko y intercept b kennamu minus c over b dhaan barbaaduu dandeenya. Karaa kana barbaachuu dandeenya jechaadha. Karaa kanaan hogguu barbaadnu minus a jechuun minus 5 dha. Minus 5 over b kenna maali 2 dha. Kanaafuu maal ta'eera? Minus plus ol goote 5 over 2 nu ta'eera. Tokko karaa kanaan barbaaduu dandeenya. Y intercepting minus c nuun jedhe minus 1 over 2 over what? Over b kenna maali 2 dha. Kanaafuu minus 1 over 2 minus wal balleessiti 2 dha. Kana jechuun as jala takka jira. Maal ta'eera? Okay, sorry, minus b over c ka jedhu kanaaf minus b over c minus jennaan into minus c jechuun minus 1 over 2 dha. Over 2 dha. b jechuun kenna b kenna 2 dha. 2 kenna isa kana. Kanaafuu minus plus waliin jetti 2 over 2 dha. Kana jechuun immoo as jala takka jira jechuudha. 1 over 2 times 1 over 2 jechaadha. 1 over 4 jecha. Kanaafuu y intercepting b kenna maal ta'e 1 over what? 1 over 4 ta'e jechaadha. Kanammoo isuma as bira arganne kana jijjiirreetti ilaaluus ni dandeenya jechuudha. Bifa equationii kana jijjiirree ilaaluullee ni danda'ama. Isallee isin argisiisu kana gama dabarsuudha jechaadha. 2y is equals to minus 5x taati yoo 0 gama walqixa gamana darbitu jechaadha. Plus 1 over 2 taati jechaadha. Over 2 jennaan kanallee over 2 jennaan. Kana maal barreessine y is equals to maal nu ta'e 5 over 2x plus kana jechuun immoo 1 over 4 jennaan. Kunoo m kenna isa kana, y intercepting kenna isa kana fakkaata jechaadha. Kana fakkaata gaafiin qorumsa haala kanaan isin gaafatama. Haala kanaan hojjettaniitiin deebisuu dandeessan karaa garaagaraatiin jechaadha. So har'aaf nu ga'a. Bye bye.